Nagaan gooftaa keenya Iisus Kiristoos hunduma keessaniif haa ta'u. Lafa isin jirtan biyya isin jirtan hundumaatti nagaan isin gaafadhaa. Nagaan ko isin haa qaqqabu. Gooftaan inni ayyaana isaa isiniif baay'isee har'a galgala kana immoo akkatti isa waaqessinuuf haala nuu mijeesse maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Har'a ga'uun hin caala. Har'a ga'uun moo'ichaa. Har'a ga'uun fayyina. Har'a ga'uun waan guddaan qabeenyaadhaan har'an ga'am. Waan godhamuun har'an ga'am. Waaqayyotu har'aan nama ga'a. Waaqayyotu carraa namaaf kenna. Waaqayyotu jiraadhu jedhee carraa namaaf kenna. Otoo waa baay'eedhaan geeddarama ta'e jireenyi namni waa geeddaratee oolu nama baay'eetu jira. Garuu gooftaan akka namatti tolasaa nuuf kenne yeroo kana. Yeroon qarshiidhaan hin bitamu. Yeroon waa ittiin geeddaramu yeroo waaqayyotu namaaf kenna. Inni yeroo kana anaaf siniif kenneef galanni ulfinni maqaa isaatiif haa ta'u. Kanaaf amma galateeffachaa waaqayyoodhaan hin waaqeffannaa. Faarfannaa erga dhageenye booddee gabaabsinee gara sagalee waaqayyotti darbinaa. Sagantaan keenya darabee isa eeggatee akkuma kanatti itti fufee jira. Kanaaf gooftaa inni ulfina isaatiin nu gidduutti argamee nuuf waaqeffamuu barbaade kun maqaan isaa ulfaatu. Kanaaf laphee keessan qopheessaa, garaa keessan qopheessaa. Fuula waaqayyoo gaafa teessanii yeroo gabaabaa qabna waan ta'eef yeroo kanatti waaqayyoo sekenditti waan barbaade hojjechuu danda'a waan ta'eedhaafiti. Garaa keessan laphee keessan qopheessaa. Warri galaa jirtan waaqayyo jireenya keessan haa eebbisu, bara keessan haa eebbisu. Gooftaan isin haa eebbisu jedha. Amma kanuma laphee keessan akka isin qopheessaniif yaada keessan sagalee waaqayyo waliin dhaga'utti jirra. Faarfannaa kana waliin dhagaa waaqayyoodhaan hin waaqeffanna. Ameen.
Waaqayyo inni yeroo kana nuuf kenne maqaan isaa ulfaatu sagalee waaqayyo arra qabadhee isiniif dhiyaadhe keessa kutaa tokko isiniif dubbiseen waaqayyo waliin kadhanne sagalee waaqayyo waliin dhageenye waliif kadhanna jechuudha obsaadhaan asumarra tura waa nafaanaa yaada keessanaaf ergisaati waliin dhageenye jechuudha seera uumamaa boqonnaa 26 lakkoofsa 12 irraa kaasee nama 17 jiru isiniif dubbisa. Isiyaaq biyya sana keessa midhaan facaase waanuma sana waggaadhuma sana keessa dachaa dhibba hin galfate waaqayyos isa hin eebbise inni hamma baay'ee nama guddaa ta'utti ittuma guddachaa adeeme sababii inni hojjettoota baay'ee bushaawee saawwanis qabuuf warri Filisxaa isatti hinaafani kanaafis isaan boolla isa Abrahaam abbaan isaa utuma jiru hojjettoonni isaa qotanii bishaan baasanii turan hunduma duuchanii biyyoo itti guutan Abimelekis Isiyaaqiin ati nu caala baay'ee jabaatteetta nu gidduudha adeemi jedheen Isiyaaq kana irratti achi adeemee godoo isaa dachaa geeraraa keessa dhaabbate achitti intaa'e jedha maqaan isaa ulfaatu akka mata dureetti darbii deemi isa caalutu jira jedheetanii isiniif bira darbii deemi isa caalutu jira kan jedhutu jira akkuma isin macaafa qulqulluu kana argitanii Isiyaaq karaa abbaa isaas nama kakuu qabudha nama kakuudhaan dhalateedha nama tokko miti yookiin nama taraa tokko miti waggaa baay'ee dura waaqayyo isatti dubbateetu abbaan isaas Isiyaaqin argachuudhaaf gatii baay'ee isaa baaseera baay'ee eege nama eegame argatemedha Isiyaaq salphaatti hin argatamne nama yeroo waaqayyotti argatame yookiin immoo akkaataa waaqayyo yaadeetti argatame danda'ummaa waaqayyootiin nama dhalate ture erga dhalatee guddatees waan baay'ee erga darbee booddee waaqayyo karaa abbaa isaa kakuu isaaf galeera sanyii kee eebbisa si keessaa kan ba'u sanyiin sanyii keetti fufee jiru hin eebbifama isin warra eebbaatittiin jedhe waaqayyo haa ta'u iyyuu malee waan tokkotu jira waaqayyo immoo akkasittiin jedhe biyya geeraraa dhaqiitii galaa taa'iitii jiraadhu achi jiraadhu geeraraa jechuun yeroo sanatti yeroo waaqayyo ittiin jedhu lafa itti bokkaan roobee hin beekne lafa gogaa waan tokko ittiin keessa hin jirre ture bokkaan roobee hin beeku waa ta'ee hin beeku la achi taa ittiin jedhe laala otoo nuyti maal dhimma nurraa qabaa waan nurraa qabaa jenna waaqayyo har'ayyuu taana warra ergachuun irra jiraatu ergata malee cal jedhee karaarraa qabee nama hin ergatu warra kakuudhaan qabe warra ijaan qabe warra yaadaan qabeeti waaqayyo gara ofii barbaadetti geggeessa waaqayyo achi taa'ee waan waaqayyo jibbeen fakkaatu wanti sin dhibu keessaa
qabeenya guddaa Isihaaq biyya sana fuudhee dhaqe kakuudha waaqayyotu wajjin jira si wajjin jira fuudhee dhaqe sagalee abbaasaa sagalee isa karaa ofii isaatii dhagee fuudhee dhaqe malee waan biraa qabeenya yookiin immoo bushaayee isaanii fuudhee dhaqe tokko hin qabu minaan isaanii fuudhee dhaqe tokko hin qabu garuu waan waaqayyo isatti jedhe sana isaan jedhe sana fuudhee dhaqeera harreeyyuu taanaan warri jecha waaqayyo dhagaan warri sagalee waaqayyo dhagaan lafa waaqayyo jedhetti ulfaatu lafa waaqayyo jedhetti eebbifamu lafa waaqayyo jedhetti hin kabajamu iddoma sanatti ulfaatu lafa waaqayyo sin jedhetti ulfaachuu hin dandeessa ilaa iddoma sana dhaqe iddoma sana biyyuma sana dhaqe achi keessatti gaa waan baay'eetu ture ilaa achuma keessa immoo biyyuma sana keessa immoo biyyuma bokkaan roobe hongee sana keessatti Isihaaq minaan facaase minaan inni facaase achuma keessa facaafetu immoo dachaa 100 galfateedha Isihaaq geerara bokkaan roobe hin beeku dachaa 100 galfachuu deesaati gaabuma Isihaaq iddoo sana galetti hojiin hojjetamuu jalqabe siin galle namaaf iyyuu hin galle malee ilaalchi waaqayyottiin silaali wanti waaqayyo siif galee siif iyyuu duwwaa otoo hin taane lafaaf eebba si godhuudhaaf malee ormaaf eebba si godhuudhaaf malee biyyaaf eebba si godhuudhaaf malee kophaa kee duwwaa jiraatte akkatti duutu miti ati hibboodhaaf kaamte ati waan tokkoof kaamte garuu achi keessatti gaama lamame jireenya kiristaanummaa keessatti ergamummaa keessatti waa baay'eetu jira wanti abdii namaa nyaatu baay'eedha wanti mul'ata namatti bu'u baay'eedha wanti humna namatti bu'u baay'eedha garuu waaqayyo immoo nama hangatu nama wajjin ta'a hamma sodaachuutti geera Isihaaq achi keessatti hamma haadha manaa isaa ganuutti geera Isihaaq achi keessatti abdii kutannaa amma lubbuu isaatti sodaateera Isihaaq kanaaf immoo isin iyyuu beektu haadha manaa isaatiin obboleettii koo akka jedhe waa baay'ee akka dudubbate isin iyyuu beektu sodaadha kun hundumti isaa laa karaan kakuun irra deemanii waa baay'ee qaba dhagaa baay'ee qaba gufuu baay'ee qaba arraba baay'ee qaba kakuu eeguun waan waaqayyo namaan jedhe gochuun waan waaqayyo namaan itti dubbate achiin galmaan ga'uun waa baay'ee qaba garuu jecha isaa ta'u arraba isaa ta'u haala isaa ta'u darbii deem isa caalutu dura kee jira malato soko bakki abababa isa caal jireenya caal eebba caal biyya caal isa kanatu dura kee jira nam achuma keessatti immoo gaafa inni bushaayee horachuu jalqabu biyya sana boqonnaa 12 ilaaltan gaafa inni midhaan argatee jalqabu irratti kaaneen hin galleefi malee sababa isaatiin bokkaan isaaniif roobe warri geeraraa kun hin galleefi malee sababa Isihaaqiitiif bushaayeen isaanii bishaan dhuguu jalqabe hin galleefi malee warri sirratti ka'anii situ isaaniif eebbataa jirata hin galleefi malee situ waaqayyo waan si wajjin jiru safarri sun iyyuu sababa keetiif nagaa ta'uu danda'a garuu namaan galu yeroo tokko tokko kan gargaaru si kan irratti kaa'amu immoo si kan karaatti agarsiisu si kan irratti kaa'amu immoo si kan eebbatamu immoo si kan arrabamu immoo si haa ta'u si isa arrabsan garuu darbii deem waatu jira eebbatu jira malaatoo soke abababa shilado ennan isa kodduuti nu gidduu dhabe ennani ani hin deemu hin jenne otoo nuti abaareen sinfita sababa kooti bokkaan sini roobe sababa kooti waa ta'e sababa kooti bokkaan biyya kanatti waa ka'aa jira abaareen sinfita yenna otoo nuti garuu Isihaaq waan tokko hin dubbanne dhiiseetu godoosaa buqqifatee dhaqee biyya geeraraa keessa achi dhaqeetu dhaabbateen gaafa inni achittis dhaabbatee jedhu jarri biraa namne haleluuyaa jarri biraa namne amma baran otoma si dhiibu otoma arrabaan si dhiibu otoma jechaan si dhiibu wayin si ga'uudhaaf jira otoma murtuttee si duukaa darbatu otoma arraba si duukaa darbatu otoma waa jedhuuti wayin si ga'a geggeessee
dhiisi dhaabbattee wallaan sooliin hin qabin dhiisi dhaabbattee waa hin jedhin warra si arrabsan warra dubbatan haala dubbatu wajjin dhaabbattee naasa'inati isa dhageesse sana gooftaa isa si fuudhee deemu sana isa si fuuldura darbe sana duukaa bu'i isa biraa hin hafin gooftaa kee biraa hin hafin abbaa kee biraa hin hafin isa caaluutu jira dura kee waan inni mul'ata kee hin gatin eebbati inni mul'ata kee hin gatin la waan xinnoodhaaf jettee waan gatin darbii deem faayidaa xinnoodhaaf jettee mul'ata kee hin gatin waan xinnoodhaa eebba xinnoodhaaf jettee of hin gurgurin darbii deem kan kee isa caaluutu jira. Itoo Waaqayyoon faanaa jiraate gaaf tokko Geediyoon maaliif kun hundumtu nurratti ta'a innaan ergamaan dhageetu si faanaa jira jedheen hindaa'ume jedheen siin harka garbummaati Israa'elootan baasa jedheen inni immoo akkamitti Waaqayyoon faanaa jira durillee abboonni keenya Waaqayyoon faanaa jiru jedhanii ture jedhanii nu geggeessa jedhanii amma garuu hin argine nuyi jennaan si faanaa jira akka nam tokkotti rukuttatti jedhe Waaqayyoon. Yeroo tokko gaafa rakkinni tokko namatti dhufu gaafa maalli tokko namatti dhufu Waaqayyo nu faanaa hin jiru yookiin immoo Waaqayyo nu wajjin hin jiru jedha beektee keenya garuu gaafa lolamtu gaafa baay'ee sitti cimu gaafa haalli simu jechuu didu gaafa wanti baay'ee si rakkisu gaafa jajji baay'ee si rakkisu akka Waaqayyo si faanaa jiru beekate immoo gaafa sirratti dabalaa deemu gaafa sirratti wal qabaa deemu gaafa biyya lama sirratti wal qabaa deemu gaafa arrabni sirratti baay'atu Waaqayyo immoo sitti dhiyaata. Waaqayyo immoo si wajjin jiraachuusaa beeki wallaalirratti. Yesuusiif galannaa ta'u. Innaan achi dhaabbateetu dhaqeetu godoo keessa dacha giraraa keessa dhaabbateetu dhiisee deeme achi. Ilaaddoo jalqabaatti dhiisee deeme. Innaan burqituu abbaansaa boolla abbaasaa kana biraan qochisiisee gaafa inni argatu hin argate. Boolla abbaasaa argatee gaafa inni jedhu waan tokkotu ta'e. Achittis dhaqaniitu jarri tiksoonni warra geeraraa. Kan Yisihaaqitti kojolloo kaasan burqituu inni kuni kan keenyatti hin jedhan abeet abeet kan isaanii miti kan abbaa Yisihaaqidhaam kan abbaa Yisihaaq kan Abrahaam ture garuu kanuma isaan irratti mana isiniin aarsuu kanuma keessan isin harkaa butee amma nam tokko kan koote tosii hin jedhe akkam siyaasa kanuma keessi harkaa fuudhee natti hin kenninu tosii hin jedhe akkam siyaasa. Kan abbaasaati qotee baafannaaniti ilmi abbaasaa isuma irratti kan keenyadhan. Yisihaaq wajjin sin dhaabbanne dhiisee darbe waan barbaade haa jedhu gowwaan waan barbaade siin haa jedhu biyya lafaa darbi dhiisii deem kan keessa caalutu jira kan kee eebba caalutu jira kan kee burqaa caalutu jira dhiisii darbi deem. Ta'uudinaan biyyayyuu taanan biyyuu siin taane taanan iddootti teessisanii achuma jirta waan siin ta'u taanan dhiisii darbii deem iddoo biraa jira. Haleluuyaa. Yeroo tokko lamamee naggaadeen iddoo tokkotti yoo nagada jalqabe iddoo tokkotti yoo ta'eefuu baate nagada bara baraan jibboon irra hin jiraatu. So achitti dide malee yoo ka'eemamee Kanaadaatti dide Ameerikaatti hin didu. Garuu darbanii deemuu danda'uudha. Iddoma sidide sana dhaabbatinatti darbii deem. Abdii sin kutatiin darbii deem. Siifoo Waaqayyotu jira. Waaqayyo sammati iddoo kee bartutti calluma deesilaan iddoo kee bari'edha. Waan gootu bari'edha Waaqayyo dhaabbate. Waan gochuun sirra jiraatu barii jedha Waaqayyo seerota tokko tokko dhaabbate. Nama dhaabbatee nama eega waan ta'eedha. Dhiisee darbe. Sababuma isaatii biti bokkaan yeroo mee isaanii iyyuu biddeen nyaatu jalqabanii dhumu. Isaanumatu isaan lola. Hin beekan jarra. Isaanumatu warra geeraraatu isa lola. Akkeere. Akka jedhe waan tokko hin dubbanne. Esek jedheetu darbe. Esek jechuun falmaa jechuudha. Kan isaanii miti kan Yisihaaq ture. Haleluuyaa. Dhiisi ati siyaa falmu. Dhaabbatee siinaa falmu. Dhaabbatee muka silkii ta'e dhaabbatee siyaa falmu. Hammanni dhaabbatee si falmu ta'e mudattee iddoo kan keetti darbitee deemtee geessee dhuftu. Maaltu si dhaabe achi? Haleluuyaa.
kodhaa meeqa gootanii mul'ata keessan dabarsaa lafa jirtan irra ceesifadhaa finyoo kee dhiisii bal'isii dhaabii ittiin jedhe gaaf tokko otoo isaan bo'anii macaafa si'aa 54 keessatti iddoo finyoo kee irra dhaabbattu fageessi buufadhu darbadhu ittiin jedhe dhiisi bal'isee isaan hin jiraannu waaqayyo immoo isin hin baay'isatti hin jedhe macaafni qulqulluun jalqabni kee xiqqaayyoo ta'e dhumni kee guddoo hin taa'e har'i bormiti har'aaf jettee mul'ata kee hin xinneessin ammaaf jettee waan jedhin isa caalutu jira dura kee waan caalutu jira dura kee eebba caalutu jira dura kee maashiilaroota kee ammoo nan dubbadha ammayyuu isa caalutu jira duuba kee la isa caalutu jira eebba caalutu jira dura kee nan esek jedhe sokkeedhan ammasi achi siqeetu achi deemetu siyaaq maal godhe beektusin dukkana dhaabe iddoo biraatti dunkana dhaabe ammas ilaala dunkana dhaabe ammas nan yeroo tokko inni ganamaan nama qabe nama biraan hafuudha hin afaaree nafa malee gaaf tokko Israa'el maal jedhe diinota keessan isa ammas hin sodaachisaa jiru kan isa sinduukaa deemu kan isa sinitti gamu kan jedhe bara baraan lammaffaa deebitanii hin argitan ittiin jedhe haleluuyaa situ darbee sokka nootillee ceenee baneerra deennasee awwaara kaasa inni gaalma nu geessise hagalaatomu maqaansa haleluuyaa jecha akka jedhu tarra bokkorre jira namni amanu duwwaana fayyadamu darbiteetta kan jedhu tarra bokkorre jira elammayyurran deebi'a si doddoo sanatti of ilaala malee diina kee doddoo sanatti si ilaala malee ati garuu darbiteetta obboleessa koo darbiteetta obboleetti koo darbiteetta erga nam tokkoti kun darbiteetta baasee kanuma duwwaa manaa seen waaqayyo qilleensarran hojjete jedhamee caafamee jira namitiim isin amana erga nam tokkoti garuu ati iddoo galeessaan jirtu darbiteetta lafa galeessaan jirtu ati darbiteetta maashiita koota bakkilaa toosiya hin darbisiyan ammas dhaqaniitu ila ergaadha namma ergaadha ammas dhaqaniitu asii iddoon kunis kan keenyatti hin jedhan mallattoo sokko bobbokkiya iddoon kunis kan keenya asiis ka'ii nu deemi ittiin jedhan argitani asiis ka'ii ittiin nu deemi amma kisa akka jedhe siyaa otoo nuti akkasii jennu amma abaareen si fixatan otoo nuti iddoo kanatti otoo Yisihaaqiin immoo abaare waaqayyo immoo faanaa jira jarittiin goggogsa iyyuu fayyaatti goggogsa maaliif beektu Abiraam abbaa isaatiin akka ittiin jedhe waaqayyo kanati abaarte nan abaara kanati eebbiftee nan eebbisa namichi gara balleessa kaayyoo isaa beeka kallattii irra ga'uun irra deemu beeka iddoo dhaqu beeka namichi kun lafa dhaqu beeka biyya dhaqu beeka maashii katooso kee baalaaroo dhagiyaaboo sagaleen kun obboleettii ko jireenya kee hojjeta nama abdii kutate kaasee achi buta waaqayyo ilamame mul'ata du'e tokko kaasee achi buta waaqayyo jireenya du'e tokko kaasee waaqayyo jireenyatti tarkaanfachiisa waaqayyo ila waanuma kun sittin jiru jettee waaqayyo mo tokko jedheetu tarkaanfachiisuu jalqaba jireenya kee tarkaanfachiisuu jalqaba lakki amani jette kan arraba korra waaqayyo jecha kaayera harraakaatee caalutti tarkaanfatta harraakaatee jireenya caalutti tarkaanfatta humni kan waaqayyooti si tarkaanfachiisa waaqayyooti mallattoo sooka maamaraatoosiya hin naggeeffatiin dhaabbattee naggeeffatiin qilleessa dhaabbattee naggeeffatiin akka warra kaanii Iyesuus Kiristoos si dabarsaa maddoota kee abaabaadhaa ammas ittiin morminaanii abaaruusaa sinnanne waa jechuusaa sinnanne akeere hamajaajiidha waaqayyo baraname warra siin falman warra hamajaajii kee afaan qabachiisa waaqayyo warruma si ammeessan kan warruma amma si naannaanii aadan kan afaan qabachiisa waaqayyo tin jedhe otooti ceewu argu maalata baba otomaati darbitu otomaati guddatu argu waan ta'eedhaaf hin afaan qabatu waa'ee keetiif
amma yurran deebi'a jecha kan afaan qorratti waaqayyotu deebisaa jira afaan qabachiisa waaqayyotu kan akkan dubbadhu waaqayyotu arrama sagalee korra kaayi laphee korra kaayi waan ta'eedhaaf amma Yisihaaqitti fufee deeme deemsa addaan hin kutin deemsi kiristaanummaa gargar hin kutamu kiristaanummaan amma Yesuus dhufutti mo'ichi amame deemsime mo'ichi amma dhumaatti yoo lolanidha eebbi amma dhumaatti yoo adeemanidha oton deemee waan jiru itti fufee adeeme karaatu si dureera itti fufee adeeme gaaf tokko Eliyaas otoo deemu nan anam du'ooye anam boota korran jaalu nan waaqayyo immoo kaayedeen kaay Eliyaas ittiin jedhe kaayedeen du'ana wayyannan lakki hin duutu ganaa waa baay'eetu si duree ganaa lattee yoo naa kaaf ta'e ganaa lattee mee Elsaa'iin naa kaaf ta'e waaqayyo immoo ganaa isa kan ilaala kaayede kaay iddoo tola garrutu jira ganaa iddoo si'afeetu jira ittiin jedhe waaqayyo mata shii kaboota baabaa nama jadeera na teera itti wanti nuti kun machaa'in ganaa isa caalutu jira ganaa waan caalutu jira min fakkeenya tokko siniin dabala Iyyaasuun gaaf tokko biyyuma kakatame sanatti waaqayyo kan itti galchee jennaniti hin galche biyyuma sanatti nan jaarsi dulloomanii bakka amman booddee waan jiru eebbi hin jiru waan tokko hin jiru jechuu barbaannani waaqayyo amma Iyyaasuun akkatti jedhe Iyyaasu jedheennan ammayyoo ka'eedhe nan dulloome raban guure jettaa ammayyoo ka'ii ganaa laban qabamintu jira eebban qabamintu jira iddoo hin qabamintu jira ganaa waan si dhaalchisuutu jira ittiin jira waanuma xinnoodhaaf abdiin kutatiin waanuma xinnoorra teessee nagaa hin jedhee waaqayyoon haleluuyaa ganaa waaqayyo iddoo sii kennu qaba ganaa waaqayyo ammayyoo biyya si agarsiisu qaba ganaa waaqayyo biyya naala godhee sii kennu qaba ganaa waaqayyo waan naala godhee sii kennu qaba gooftaan dabarsi mul'ata kee dabarsi gara fuulduraatti harrara dhaabbadhuti lafa onaarra yoo jiraatte yoo dabarsi eebba guddaa ilaali iddoo waan tokko irra hin jirre yoo jiraatte yoo dabarsi waa ilaali yoo harra dubbante yoo dabarsitu ulfina ilaali abbaa keenyatu waaqa ulfina namaa kennuudha abbaa keenyatu mee waaqa mee namallee yaasifneedha maqaan isaa ulfaatu ennaan otoo madimuu reebotitti ba'e amma jedhe iddoon kun iddoo wallaate siluma yoo waaqayyo mee lafa dhibbaanii baasuu barbaadeera waaqayyo mee silumayyuu iddoo dhibbaati iddoo mee diinota gidduudha hamajaajota gidduudha waaqayyo iddoo baasuu barbaadeera waaqayyo iddoo sii qabammayyuu waaqayyo lafa sii qabammayyuu waaqayyo biyya sii qabammayyuu malashii takkoo sekiyaa mama mul'ata kee dura dhagaa hin kaayin mul'ata kee dura mee waan kaayin tabban kaayin gaaraan kaayin dabarsi mashila koo takkiyama ilmi waaqayyo immoo galgala kana si dabarsuu barbaadeera reeboo jechuun jedhe bal'aadha iddoo kanatti jedhe waaqayyo hin galateeffamu iddoo waaqayyo siin jedhe sana geessa lafa waaqayyo si ilaali sana geessa biyya waaqayyo si ilaali sana geessa waaqayyo tochiinsi gaa waan ta'eedha hin duutus hin nyaatamtus galaanni si nyaatu waan si nyaatu mallattoo soka yaababa shilarota kee ababa nyaatamtu ati latoo soka yaababa hin nyaatamtu ati darbii deemi isa caalutu jira gaaf tokko Elsaa'itu Eliyaas wajjin ka'e otoma deemanii gaafa ka'e inni waan nagee ka'e qaba na duukaa bu'iidha waan hojjeta jedhee fuudhee ba'e qabeenyaa isaa dhiisee waan hundumaa dhiisee ba'e garuu gaaf tokko Elsaa'iin akka jedhe Eliyaas akka jedhe Elsaa'iidhaan na biraa fedhen ila fuudhe achi gama ka'een deebi'a achi gama ka'een dhufaati na biraa fedhe si biraa na fuudhoo lubbuu godhe akkamitti biraa fudhani maaloo biraa hin hafiin abbaa kee kala biraa hin hafiin Yesuus biraa hin hafiin haleluuyaa
Birana bisi yallasisu. Birana bin arga ke qabe jira inni. Birana bin abban ke waysi gawdab jira. Abdi qudatte alam birana bin. Yesus barana way birashiga. Mashikato sokoprota ki abababalato se ababo. Mashita ki abo kamama. Nama fude kay Waaqayyo me. Nama leyasisu. Hiriya gade miti Waaqayyo. Abba gade miti hana gade miti Waaqayyo. Isanirra jala Waaqayyo tu. Abbana manamame inni qabeeti fuudhee ka'e biyya hamaatti singatu lama hamaatti singatu Waaqayyotu galmasi galma Waaqayyo jabaadhu biraan hafiiniti biraan hafiin isa caalutu jira abbaa kee biraan hafiin macaafni qulqulluun keedu namni hamma dhumaatti dhaabbatu hin fayya namni hamma dhumaatti deemu hin fayya namni hamma dhumaatti deemu mee gooftaa wajjin jireenya qaba iddoo qaba. Mashikato soki ababa enna naben habi me achigen vai ninafwe malo na duka kan jiru enyutu jira galgala kana Waaqayyo waa si kenna abjuu bade si kenna Waaqayyo mullata bade si kenna Waaqayyo waana ra birrat dargat keessuma ila sagale makana namni sadi nan jedha ira furu Waaqayyo namni sadi ila namni sadi waana ra abjuu ara waana ra kante ingida nagar yawana nagar jirenya sani irratti arguna jedha ira Waaqayyo mashikaba gowwata jirenya bura gowwummaadani gowwummaadhan ta saduka gowwummaadhan naggeffadha gowwummaadhan isa duuka bu'a Yesus Kristos amanamaadha nan lakkiyan isinniisoedhe akkamitti isinniisoedhe takkaawan siriisuun danda'u takkaayi siriisuun danda'u haleluya da fanadem bira fudhatamuudhaaf ila biyya ormaatti gade bira fudhatamuudhaaf Eliyaas bira fudhatamuudhaaf deemaa jedham lakki sirniisu jedhe ani si bira hafuun danda'u jedhe du'a lubbuu kootee jedhe si bira hafuun danda'u jedhe mashikaboosa kee ababaradoosa kee ababababa si bira hafuun danda'u jedhe takkaayyuu si bira hafuun danda'u jedhe waan nagee bahe qaba waan nageesse qabda waan siin jedhe qabda waan Waaqayyo siin jedhetu jira wanti siin jedhametu jira kan diinaan nageen ka Waaqayyo nagee isa caalutu jira isa caalu biraa si ka Waaqayyotu isa caalu si godhuudhaaf jira Waaqayyotu mashikaboo sokoboko maradoota kee aboba isa caalu የተሻለ የሚበልጥ ክብር dibata isa caalutu jira ilamame isa caalu dibata isa caalu namni me asuma gidduudha ergaan sii qaba dibata isa caalu hawwaa jira dheebochaan jira namni jedhu jira isa caalutu jira biraan hafin ammayyuu hamma Waaqayyo si godhutti biraan hafin dibata caalutu jira ganaa biyya keenya irratti Waaqayyome dubbadhu naan jechaa jira dibata isa caalu dhaloota isaan jedhame dibata isa caalu qabatanii kaan Waaqayyo ganaa biyya keenyaaf kaasa ganaa addunyaaf kaasa maalo sin eebbisa isa keessa tokko si haa ta'u galgalli kun galgala dibataa siif haa ta'u galgalli kun mee galgala barbaadamuu siif haa ta'u ganaa dhaloota isa caalu kaafata Waaqayyotu isa haalli keessa biyyi keessa jiru ilaalina ganaa mamee isa qilleensi keessa jiru ilaalina Waaqayyoota dhaloota warra caalan warra mee abiddi makaraan arrabni hin dandeenye ganaa Waaqayyotu qaba akka jedheeni egaa ani fudhatamuu fanya ilala dhageesseettatti hin jedhan warri mandar warri oduu odeessan namoonni warri oduu odeessuun namni silaa oduu odeessuun galchu tokko mee oduu odeessuun galchu oduu odeessuun an beekamaadha namni mee oduu odeessuun beekamaadha har'a si jalaa fudhataman dhiisaa nu beeka anu dhageera dhiisaa jedhe anu dhageera kan nageesse Waaqarraa kan nageesse amma kan nagaa jirtu sittan hima gurra koorraa waatu natti nagamaa jira isa caalutu jira matata koo tabakee aboobaaf dibata isaa ta'u eebba isaa ta'u biyya isaa ta'u isa caalutu jira dabarsi malu mul'ata kee Waaqayyo immoo buteetti si baasa Waaqayyo immoo buteetuma gidiraa keessaa si baasa Waaqayyo immoo buteetume lafa itti beekamtu iddoo isa caalutti si baasa Waaqayyo dhaggeeffata maaloo mala dosa kya dagere satichis gawila jan arra barata ma gostan geddinya na dagere tinjere tiyaniti rajuti dirubata namuti dirubata dagere na disaide dagere
masheta kosso koprota kia bababarado dhagere de dhagaan jira ammayyo de dhagaan jira sharrai innan akka gootu gae waaqa Israa'el innan akka ittiin jire baqqaan immoo fudhachuuf han jedha yoon argite inni tawwite biraa baate sun inni oh haleluuyaa ilaame mee waan tokko natti maddu ittiin jedhe waan tokko natti maddu mee waan tokko natti maddu maal barbaadda innaan ila yoo qabeenya yoo gatee bee namichatu yoo mee yoo waan tokko dhiisee bee namichatu aggeere maaloo jedhe waan tokko waan barbaaddu waan natti maddu ayyaana sirra jiru dachaan barbaade of haleluuyaa waaqarraa galgala kana sirratti haadhu nanamana waaqarraa keessuma nam tokko ija isaa banama galgala kana waaqayyotu ija isaa bana ija nama banuu qaba waaqayyo ija nama banuu qaba gooftaan jireenya nama banuu qaba gooftaatu mashekatoo sokobrota babalogota babakilaato sekiya bababa haleluuyaa ija kee bana waaqayyotu jedhee keessuma bana waaqayyotu isa caalu jedhe machu kasi kabao tokoba otosi gale mandubatta turte otosi gale mawajetta turte otosi gale mashikato saki abarado dabia dachana ratadu foi dachama kana barbada malo kana barbacha manide labona kesu jore yo ennana labuta moere nargite in kun mere sirati tay wan guddana kadatte tinjede wan guddana jichi kede hallelujah ma ilala biya bayra namichi dibada barbach wa barbach biya bayra wa barbach fira barbach midim biddem barbach midim ayyana barbach nan gafa abiddatu dufe konkola abiddatu gafa nikto galu ya waqa Israel natti diftai oh hallelujah wa to ko wa barbadani gafa na maler bodaf ko akam na magadisisa gafa wa na mawame na makani zodaf jela kam na magadisisa na diftai nan inni hawe inni ne bote barbache babe kappe na waqa rasarbu hallelujah mashikabo sikamo takiya baba gama achi garibe namonni kan gama gamana da batte silalti barana warna masilal to bulrute gama gana da batte waqa sikabaja banko Jesus abanko Jesus sikabaja gotan ennan gama garibu galano marrame ya elsa itim fiteme gama neme isa furate sana rakau gargar hirame isa namonni bayan ittiin tumurana timmotin jal qabda jireenya namni bayan ittiin tumureme atimmotin jal qabda ayyaana namni bayan ittiin tumureme atimmotin jal qabda fudhate gadi deebi waaqa Elsai waaqa Elias harras nufaana jira waaqni Museefa galgala kana wanti si kabachiisu wanti dhaloota fuulduratti ayyin adda siiken galgala kana mana keetti jireenya keerratti haa ta'u maqaa Yesuus Kiristoos fudhatee deebi fudhatee tume hojjechuu jalqabe gaa fudhatee deeme sin eebbisa inni caalu mee sirratti haa ta'u maalu inni caalu mee jireenya keerratti haa caalu maalu mashikato sokopoko marate akia sema malo da gefata malo zagalengo zinfayana in babar barera in biyara su sirrasu in hamansu ni sinjadaira ukumni biyara sa jiru sirrasu mali beda sin waqayoti sibana jira simme harka waqayoti sibana jira wantena ennan ega gara isa jalqabaten siddeebisa darbe marumatti gabademu motina melekfa motonni warri biyya sana keessatti isa ariyataa turan Isiyaaqin ariyataa turaniti dhaqeetu mootichi ila eebba fuudheetu deemaa jira eebbichi faana deemaa jira waaqayyotu faana jira waan ta'eedhaaf namicha kana waaqayyotu kaguutu duukaa jira waan ta'eedhaaf innaan dhaqeetu biyya keessatti haleluuyaa barana warruma si ariyatantu si barbaadu warruma si ariyataa turantu si barbaadu walashita koso koparroto ki amama lato kama baba innaan dhaqeetu waan tokko ittiin jedhe akkati nama hamantaan akkati nama gaarii taane dura galaaf hin jiru akkati nama hamaan taane amma barreerra amma mee nuyi barreerra maaloo jedhan maaloo otoo waan tokko hamaan nurratti yaadin ittiin jedhani wanta dhumneef nu geggeessuu dandeessaa ittiin jedhan ani jedhe hamaa isin irratti yaadne ittiin jedhe
Haleluuyaa. Inni immoo taraasa warra himame isaan dhiibanii baasanii isaan ari'atanii biyyaa baasanii inni immoo taraasa hoolaa qaleetu waa godheetu isaan geggeesse. Haleluuyaa. Baranamee warruma si dhiibaniif karaa taata. Warruma si jibbaniif karaa taata. Haleluuyaa. Egaa fayyinni hamma dhumaatti Phaawulos akka jedhe fiigicha koo fixadheera jedhe. Gonfoon koo immoo meerretti jedhe. Haleluuyaa. Mashikaatoo soki abababa. Hamma dhumaatti namni dhaabbatu. Hamma dhumaatti gooftaa kana wajjin namni deemu. Hamma dhumaatti mee abbaa keenya kana wajjin kan deemu hin fayya. Maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Mashitakiyaa. Kiristaanummaan hamma dhumaatti. Elamame kiristaanummaan hamma dhumaatti. Gooftaan wajjin deemuun hamma dhumaatti. Moo'ichi hamma dhumaatti. Waaqayyo ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Amma gara kadhannaatti darbuudhaaf jenna. Haleluuyaa. Gara kadhannaatti darbuudhaaf jenna amma. Waaqayyoof galannaa ta'u. Faarfannaa kana dhagaadhumati. Siniin kadhaa. Waaqayyoof galannaa ta'u amma gara kadhannaatti deemnaa. Waaqayyoodhaan kadhannaa, wal hojii waaqayyoodhaan kadhannaa. Isin immoo amantiidhaan Waaqayyo hin danda'a waan ta'eedhaaf. Haleluuyaa. Akka gooftaan sin wajjin jiru, akka gooftaan naannoo keessan jiru amanaa. Waaqayyoodhaan na duukaa kadhadha. Haleluuyaa. Mee amantiidhaan akka jecha ofirratti raajaa. Haleluuyaa. Ani sodaadhu. Waaqayyotu na harka jira. Baran sodaadhu. Haalan sodaadhu. Waaqayyotu na wajjin jira. Wanta dhufu hundumaan sodaadhu. Waaqayyotu na wajjin jira. Ani wanti biyya raasu na raasu. Waaqayyotu na wajjin jira.
Gana karaa naafetu jira. Gana biyya naafetu jira. Gana eebba naafetu jira. Jecha amanati na duukaa karadha. Ani immoo sagaleen dubbadha. Waaqayyo sagalee arraba korra kaayera. Dhugaan siniin jedha. Waaqayyo sagalee arraba korra kaayera. Utuma kadhannuu hin fayyitu. Utuma kadhannuu Waaqayyo sin gargaara sinis. Maaliif? Dhimmi keenya kan barbaachisu sagalee Waaqayyooti waan ta'eedha. Ilamame sagalee moo Waaqayyo nu barbaachisa. Waaqayyo duwwaa na dubbatu malee. Ilamame inni si rakkisu sagalee moo Waaqayyo barbaada. Waan biraa miti. Sagalee masa duwwaa dhageessisa. Ilana dhagayi jedhaani. Yaa seexanaa dhagayi. Yaa biyya lafaa dhagayi. Yaa diina koo dhagayi. Yaa cufaa koo dhagayi. Yaa dhukkuba koo dhagayi jecha itti mama karadha. Waaqayyo sinaa eebbisu kadhataa jirtu. Argaan jira. Waaqayyo sinaa eebbisu turarra kan jirtan dhagaa kan jirtan kamiyyuu na duukaata. Sin gargaara waan ta'eedha. Sin fayyisa Waaqayyo waan ta'eedha. Sin duukaata Waaqayyootu waan ta'eef. Adda sinii kenna Waaqayyootu. Mo'icha sinii kenna Waaqayyootu. Kakoonsa sin wajjin jiru mul'isa waan ta'eef Waaqayyootu. Amana duukaa karadha hin kadhanna waan ta'eedha. Amanati na duukaa karadha Waaqayyoon amanin sinii karadha. Yaa Waaqayyo. Siif wanti hundumtuu hin danda'ama. Qilleensa keessan ati karaa hin qabda. Fayyisuu hin dandeessa warra si dhagaa jiran kan. Warra si dhagaan itti karaatti agarsiisuu hin dandeessa. Hiikuu hin dandeessa. Cufaa isaanii irraa banuu hin dandeessa. Yaa Waaqayyo waan haroo galoo isaaniitti gochuu dandeessa. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Amma yeroo kana kaasee harka qabi. Amma yeroo kana kaasee lafa jiranii lafa dadhabanii haa ka'an. Harka isaanii qabi. Bawwaa jalqaban. Maqaa Yesuus Kiristoosiin bawwaa jalqaban. Maqaa Yesuus Kiristoosiin bawwaa jalqaban. Jabaatee isaan qabee kan jiru yeroo kana kaasee irri isaan irraa haa ciccitu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos isaan irraa haa ciccitu. Mul'ata isaanii gadi haa dhiisu. Walaa sheeka moorata baabaa sheela roota kee amamara doota kee abooba. Mashila rato kama malarota mama baba. Inni mul'ata kee qabe. Inni arjuu kee qabe. Inni guddina kee qabe. Inni lubbuu kee qabe. Inni nagaa kee qabe. Amma yeroo kana kaasee garsiidhisa maqaa Yesuusiin. Amma yeroo kana kaasee garsiidhisa maqaa Yesuusiin. Annama Waaqayyooti nan dubbadha. Amma yeroo kana kaasee garsiidhisa maqaa Yesuusiin. Ajajeera sirraaci taarra galgala kan. Jabaatee dhukkubni si qabe sirraaci ta maqaa Yesuusiin. Abaarsi si qabe sirraaci ta maqaa Yesuus Kiristootiin. Harraa kaatee darbitee deemta. Darbitee deemutu siita. Gara eebbaatti darbitee deemutu siita. Dukkana dhiyeessa gara eebbaatti deemutu siita maqaa Yesuus Kiristootiin. Sin dabarsa maqaa Yesuus Kiristootiin. Obboleessa koo obboleettii koo bageetaa ba Yesuus Kiristootiin taalfaalle. Maashee kamoo sokoo marraata akamoodhaa tokkoo baba. Amana Waaqayyo waan ulfaataa kana keessa waan dukkanaa kana keessa waan nama gaddisiisu keessa waan isaan boosisaa jiru keessa amma yeroo kana harka qabamanii maqaa Yesuus Kiristoosiin habaan maqaa Yesuusiin baa masheta koota komarado seke ababa maqaa Yesuus Kiristoosiin baa olaadaas ila Waaqayyo nama bilisa baasaa jiru qaba hidarra dhukkubarra rakkinarra nama bilisa baasaa jiru qaba Waaqayyo gooftaan masheta koota baba humni wayii darbaa jira la iskiriinii kana keessa humni wayii darbaa jira amma sammuu nama fayyaa jirutu jira miila nama fayyaa jirutu jira Waaqayyo tu fayyisaera nasheka toota kee baba eebba nama deebi'aa jirutu jira boojuu nama deebi'aa jirutu jira la sheta koota kee baba amana jota ki asota kona maratosa ki ababa sela rota mesita kota ki ababa amana eye labbe ke tu sida tha jirta ke so lobbon to labbe ke tu sida tha gar milikita gargaramu ke milikita Waaqayyo si gargaaru keet milikita ammame Waaqayyo si gargaaru keet Allah sheta ke amo ittayenyal biyyati jirtutti wanda tikesi jirtutti natti argamaayira Waaqayyo galgala kana si gargaara abbaan kee namatti umatin amanata jirtu kun si gargaara jira gooftaan kee si gargaara jira jota ke abata jota baba masheta kota ke ababa shelarota ke inni naqabe jedhana duuka inni naqabe ganna dhiiseera
inni ebba koo qabe ganna dhiiseera inni nagaa koo qabe ganna dhiiseera mataa keessanii qabaate ofirraa gadaadee haxaati dhukkuba isaa ta'u rakkina isaa ta'u waaqayyotu isinirra haxaa waan ta'eedhaaf ofirra haxaati inni na qabe ganna dhiiseera inni bara dheeraadhaaf na qabe ganna dhiiseera na ganna dhiiseera jedha ofirraa xaragaa waatu gan nama dhiisaa jira keessumaa nama 7 nama 8 waaqayyotu waan kan si dhiisisaa jira waaqayyotu gadi dhiisaa jira dubbadhu naan jechaa jira waaqayyotu dubbadhu naan jechaa jira maal waaqayyotu dubbadhu naan jechaa jira maashita koota baba namni shan keessumaa kan toora kanarra dabeessanii akka qoosuu wayi akkamee waan sinitti dhaga'amu waan dhagaa jirtu malee waan sinitti dhaga'amaa jiru isiniif hin ta'u warra dhagaa jiraniif ganuun ta'a sini nabaru amarsi arraba korran bogonon kosin abbatte haleluya billah waaqayyo jala jirta waaqayyo dubbadhu naan jechaa jira waaqayyo dubbanname dhagaa waaqayyo sirra keenya namni sirraa buusun hin danda'amu waaqayyo wajji wallallan namni si araarsu hin jiru nama wajji wallalte garuu hin araaramtu obboleessa obboleettee ko abbaan koo gooftaan yesuus kiristoos dubbadhu naan jechaa jira mataasya laphee keessa harka kaadha laphee keessa harka kaadha harka keedda tikaradan duduka harka keeddaati otoo oftanii saato otara deemtanii saato otoo deemtanii mana keessatti otoo deemtanii saato otoo ciiftanii saato harka keedda gaaffiin kee adeebu maqaa yesuusin gaaffiin kee adeebu maalaraa doossee kee abbaa kun dhagees gaaffiin kee adeebu gaaffiin gaa'ila keetii adeebu laashita koota baba gaaffiin mana keetii adeebu gaaffiin hojii keetii adeemu maqaa yesuusin gaaffiin kee adeemu joto koso ko marrato ko bokota basilaro gaaffiin kee adeemu machita kose larala baba gaaffiin kee adeemu maqaa yesuusin gaaffiin kee adeemu gaaffiin kee adeemu maqaa yesuusin la datstoko burota ki abaralaba galanni waaqayyoof haa ta'u ulfinni waaqayyoof haa ta'u dakika tokko laphee keessan qopheessa gargar kunnee itti deebina hin kadhanna waan ta'eedhaaf waan kadhannu basmarratti waan gaaffisinitti ta'u ilaa waan gaaffisinitti ta'u waan amma kun waaqayyo dubbannaan waaqayyoof hin danda'a jettanii warri hin danda'amattanii amanaa jirtanii nafana kadhattu xinnoo gargar kunnee ammanatti qophaa'a dakika tokko isinii kenna waan ta'eedhaaf dakika tokko waan isinii kennuufiti qophaa'a dakika tokko lama ilaa harkatti qabadhaa bishaan faa harkatti qabadhaa ilaa zayitii warri qabatan zayitii harkatti qabadhaati qophaa'a isiniin kadhadha waan ta'eef gargar kunnee amman guutuuttiti qophaa'ati na duukaata gara masmaratti kottaati na duukaa amman masmararratti na eegaa hin bayinaati kuteetan gara keessanitti deebi'a waan ta'eedhaaf nan deebi'a isiniin kadhadha waan ta'eedhaaf waan sin barbaachisu yookiin immoo bakka qulfii manaas haa ta'u maalis haa ta'u waaqayyo dubbataa jira kadhadhunaan jecha waan jiruuf dhukkuba haa ta'u lafa rakkina keessan irratti ajaja akkam basu waaqayyo natti dubbataa waan jiruufeti isa kanaaf abjuun badelleen deebi'a humni badellee waan ta'e deebi'uudhaaf qophaa'a na duukaata akkas kuteetan deebi'ee isinii kadhadha waan ta'eedhaaf yeroo kadhannaa duwwaadha faarfannaarraan kadhannaa duwwaa kuteen gargar kuteen faarfannaa isin dhageessisaatitti kadhannaa isinii kadhadha waan ta'eef waaqayyo immoo caccabsaa gara keessan dhufu afurri waaqayyo immoo daakaa gara keessan dhufu cufaa keessan banaa gara keessan wanta dhufuufiti qophaa'a kadhannaadhaaf gara kanatti kotta deebi'aati gara kanatti kotta isiniin kadhadha waan ta'eedhaaf waaqayyo hidhaa hiikuu qaba dhugaa baatu waaqayyo cufa namarraa bu qaba keessuma waaqayyo dhalallee maasanii banee nama kennuufitu jira gubaa'ee kana gidduu ila sagantaa kana gidduu nama waaqayyo mee dhukkuba waggaa 20 olirraallee fayyuutullee jira waaqayyo nama fayyisa keessuma lubbuun asirra hirmaataa jirtu illa asirra asuma keessa dhukkuba kintaarotiidhaan waggaa baay'eedhaaf namni rakkataa jirtu hin fayyita qophaati askot qophaa kasgot qophaa bishaan isaa ta'u waan qabachuun isinirra haatu qabadha kun gaaffii qote kan jettan irratti maqaadhaati kuteetan deebi'ee isinii kadhadha waan ta'eedha akkas godha isa kana amma kana gidduutti waan tokko galchuun barbaada share like comment bilbiluu hin dagatiina dhugaa bahuu hin dagatiina waaqayyo gooftaan sin gargaara waan ta'eedha daqiiqaa muraasaaf daqiiqaa tokko lama isiniin kenna akka itti yaaddan isaan booddee kuteen gara kadhannaatti isin deebisa waan ta'eedhaaf daqiiqaa muraasan isinii kadhadha daqiiqaa shanii aangoo godhanii kan hin caalle isinii kadhadha waaqayyo immoo dinqii godha miraakil haleluuyaa gooftaan sin haa eebbisu filoo gochuu hin dagatiina.